dhaabbadhu kee haya whatsapp jennee jira. Oppiidiyoota seename oppiidiyoon Ameerikaa keessattuu seena ni barbaadamtanii. Oppiidiyoon Ameerikaa warreen qabsoo Oromoodhaa burjaajeessu kan biyya keessatti nama ajjeesaa ture hundinuu OMN irra hogga dhufe dhiifamaa taasifamaafi jechuudha. Filimni kanaatiitu deema. Kawaan fedhe hojjate OMN irra dhufnaan inni abbaa haqaati. Inni sabboonaadha. Kan OMN irra dhufe jechuudha. Kanumaan OMN irra dhufe hundinuu abbaa haqaati jechuudha. Kanaaf bifa kanaan Oromoo wajjin deemuun hin dandeemu. Waa'ee uummata Oromoo Wallaggaa uummanni Wallaggaa humbar uummataa bara uummata qabsoo isaatiif dhaabbatee bara. Uummata diina barbadeessuudhaan beekame bara. Uummanni Wallaggaa. Uummata akkanumatti firraa wanni ta'uu miti isaan. Rabbiin isaan cinaa dhaabbatu. Maaliif Wallagga jechuun uummata safaaxaatii miti. Haya. Baga nagaan dhuftan. Wahiin isinirra kaayan gasu. Raabsii isinirra kaa'u xiqqoo. Waara isinii keenyu. Oromoo tana wahiirra kaayaniifi bara. Dhaabbadha. Likki walitti himnaarraan tana maaliif? Hattoota OMN keessa hojjettu likki itti himuun feesisaadha. Maaliif? Bifa kanaan waliin deemuu hin dandeemnu. Kan OMN irra dhufu hundinuu dhiifamaa taasifamaaf. Oppiidiyoo Oromoo biyyatti ajjeesaa turte, ilmaan Oromoo fannisaa turte, hunda gaafa inni OMN irra dhufe dhiifamaa taasifamaaf jechuudha. Akkasimi bifa kanaan waliin deemuu hin dandeemure. Kanneen warra qabsoo waboo dura dhaabbatu. Warreen akkanaa kun. Warreen amma OMN wanni waan akkanaa kana godhuuf miidiyaan reefkaa kun, miidiyaan hattootaa kun wanni waan akkanaa kana godhuuf qabsoo waboo dura dhaabbachuudhaaf. Kun beekamaadha. Kun beekamaadha. Warreen namatti amantan isin wooma faarsa kan OMN irra dhufe hundinuu isiniif goota, isiniif hayyuudha. Nuti arra dhufuusaa odoo hin ta'in kaleessa eessa tureedha. Kana feena nuti. Kana barbaanne jechuudha. Kaleessa eessa ture namni sun. Hundaafuu otoo kanatti hin deebine wallee takka isinirra keenya. Wallee takka isinirra keenya.
wallagga dhiiraa barboo wallagga wahii taayettanii yaadina ummata qawweetti amane waan ta'eef ummata tiivitti amanee miti wallagga dubbiin jirtu ati yaa miti haya duraan dursee odoo gama ajandaa kaaniitti hin deemne waa'ee Amir Shawii fi kana waan takka jenna yaada mataa kiyyaatiin kannadha jechuudha. Yaada mataa kiyyaa waan na fakkaatuun kannadha. Maaliif jennaan akkuma beekamu Amir Shaw akkamitti akka YouTube eegalees ni beektan isin hundinuu akkamitti akka eegalee sadarkaa kana ga'e ni beektan. Garuu odoo waan sansan hunda beenuu ol baanii hogga wal qeeqan hedduu nama qaanfachiisa. Ol baatanii hogga wal qeeqan hogga wal tuffatan hedduu nama qaanfachiistan. Maaliif jennaan silaa namni waan fedhellee ta'u waliif irra dabruudhaa jira, waliin mari'achuudhaa jira, waan takka keessaan fixachuudhaatitu jira. Ammoo namni keenya Harargeedhaa kun rakkoon isaanii waa waliin nyaataniiti wal duubaa wal himatan jechuudha. Kuni aadaa namni keenya qaburraa keessattuu Harargeen akka ummataatitti illee wal cinaa dhaabbachuun beekan. Siigale asirratti imma Amir Shaw badii qabaa yoo naan jettan badiin qabuun isiniin jaa badiin qabu. Amir Shaw badii hin qabu badii ni qaba jee itti muraan badii isaa waa takka illee irratti nagarre warma wal himatuutitu badii qaba. Silaa waliif obsuudhaatiitu irra ture waliif illeen obsine waliif odoo hin obsin wal himattan jechuudha. Ol baatanii wal saaxiltan maaliif tahaadha kun maaliif tahaadha yoo minuti akka Oromoo taaniititti kan wal himachuu dhiisnee wal cinaa dhaabbannuudha. Keessattuu kuni waan Harargee laallataati. Oromoon tun irraan tana akka Oromoo taaniititti wal cinaa dhaabbachaa jirti bara. Ammoo Harargeen tun xabiyaan isiin qabdu xabiyaan Harargeen qabdu waan takka waliin daddaleedee yoo waan takka irratti wal dhaban ol bahanii wal himachuusan walitti iyyuu takka qaban. Walitti iyyuu wanni akkasii sun nu keessaa hafuudha qaba. Baduudha qaba. Keessattuu nama keenya keessaa baduudha qaba. Wanni kanaa kun nuuf gaariidhaa miti. Keessattuu nuuf gaariidhaa miti. Anima Amir Shaw badii qaba jee ittiin isin murteessu. Amir Shaw yeroo duraa akkamitti akka inni hojii eegale ni beektan. Qabsoo finiintuu san keessa mobaayila isaatiin eegale. Laal tu walitti hinaafuudhaaf maqaa wal balleessuudhaaf malee waan birootiif miti. Wanni maantana isin ol baatanii wal xiqqeessitan. Akkuma amma isin ol baatanii boochan san Amir Shaw mobaayila isaatiin eegale. Hojii isaa san Amir Shaw akka Amir Shawitti iftahee mobaayila isaatiin eegalee hojii isaa san namni ilaalee hojii isaa san irratti Oromoon hundinuu deeggarsa godhaafi turte. Deeggarsi isaan godhaniif qarshiidhaan cinaa dhaabbachuu odoo hin tahin viidiyoo isaa san sheer godhuudhaan lakkuma viidiyoon isaa tun sheer godhamaa dhuftuun sabskraayibii godhaa dhufamuun booke ilmi hayyuudhaa kaameraa ergeef. Gartanii kun hundinuu yoo ati sossooteedha. Try to do the best, allow to do the rest waan jaamaati jira. Sirgaleemi. Ammoo namni keenya Harargee kun rakkoon isin qabdan ni beetanii. Goda keessa waliin nyaataniiti qilleensa irratti ol baastan. Rakkoon isin qabdan kana rakkoo badduudhaan deemtan amala badaa tokko qabdan. Namni waan fedhallee wal godhe bar akka Oromoodhaatitti waan wal godhe sana achi keessa dhiifadhu khalaas deem. Ammoo waan san keessaa bahuudhaaf yaalii godhe. Sigale quba walit dhaabuudhaa miti
Quba dhaaboo doon ta'in Oromooti waan akkanaa itti harkaanu qabaa nu gargaara hanqarma dhumee bara. Akkanatti ol baastanii wal xiqqeessuun keessan akka tokko bira hin dhaabbanne godhuudha. Bifa artistiin haa ta'u, bifa komeediitiin haa ta'u, akkana wal gootanii wal boocisuun keessan namnummaan tokkolleen akka wal cinaa hin dhaabbanne godhuudha jechuudha. Ammoo gaafa hojiidhaan walitti dhuftan san namni waan silaa irratti walii galu qabaachuudha qaba. Akkanumatti walitti hiikkatanii wal booharsitanii wajjiin waan feetan gootanii wal biraa deemuudhaa miti. Namni hogga waan takka arkate waan sallaaltanii walitti booyoo doon ta'in nama kaanitti booyoo doon ta'in wanni waan akkanaati. Faayidaa akkanaati nuu qabdi Oromoodhaaf illee faayidaa akkanaa qabdiidha. Namni keenya irra guddaan waan bilaash bare. Viidiyoon keessa nu ta'ee jira, diraamaan keessa nuuf ta'ee jira jee namni hamileedha isinii kanna. Hamilee san keessatti immoo isin walitti dhuftanii waan takka walii godhuun dirqama jechuudha. Wal bira dhuftanii waan silaa namnu fedhu san yaadaanis haa ta'u, gargaarsaanis haa ta'u, waa walii godhuun dirqama jechuudha. Kana ammoo jara keenya warreen komeedii Harargeedha warreen yookaan akka Amiir Shawuu faa wajjin hojjettan ol baatanii walillee hin xiqqeessinaa. Tattaa'aatii, tasgabbaa'aatii, walitti hootaatii, wal marihadhaa. Manguddoon ni jirti. Qilleensa irratti ol bahuu doon ta'e manguddoodhaa jira ganda keessa. Manguddoo jirtutti dhaqaatii manguddoorra wal himadhaa. Qilleensa irratti ol baatanii dhiistanii wanni dhufaa hin jiru. Oromoon fiifoo har'aan tana waan adda addaatiitu harkaa qaba. Yaada hogga waan xixiqqisoo akkanaatiif ol baatanii qilleensa irratti maqaa keessan kan hin balleessinaa wanni hin jeena waliin feeddagina. Akka Oromoodhaatitti waan akkanaa feena jaatiin dubbadhaa Oromoon isiniif gooti waan dandeessuun. Hattan kaameraa isa kan daandiillee isinii bittee isinii ergitu ni dandeessi. Biyya faranjii tana keessa kaameraa qaqqaalii san bituurra kaameraa isa kan daandii musta'amala warreen wanni ta'u jira. Musta'amalallee ka ittiin warra arra bitee arraan tana itti fayyadame akka tasaa kasaaraan itti dhuftee maallaqa xiqqasitti gurguruu jira. Kaartoona isaatti waliin maal isaatti waliin ka gurguruu jira jechuudha. Kan akkasiisan faa namni bitee isiniif erguu ni danda'a. Ammoo waan hin jirreef waliin xiqqeessina, wal qusadha, waliin baaxilina. Addunyaan tun ni dhumti namuu dhiisee deema bira. Silaa waan kheyrii irratti illee taatu wal dhabdanii eedugaa dabar. Ammoo waan hamtuu irratti wal dhabdan. Waliif yaaduun hedduu gaariidha. Jara keenya wal qusadhaadhaan isiniin jaa. Ammoo yoo hojjettan akkuma Amiir Shawuu sanitti kaameraadhaanis ta'u waan hundaanuu hojjedha. Sadarkaa hamma Amiir Shawuu ga'e kana gahuu ni dandeessan. Warroottan Amiir Shawuutti aartanii onoo mobaayila kana malee waa takka illee hin qabnu jettaniis sanumaanuu hojjedha. Saniin hojjedhaati hujii teessansa mul'isaa ummatatti. Waan duraan ummanni illeen isin beekuuf namootan kaameraalee qaqqabu isaan sanit dhidhiyaadha. Tana godha. Akkana jettanii waliin nyaatina. Tuni qaanyiidha. Namni keenya sanuu hogga rakkate wal cinaa dhaabbachuun hin jiru nu bira. Kun waan Harargeen qabdurra. Abbaan feete ol baatee iyyitu Harargeen akka Harargeetitti sagalee isii taatu hin jiru. Waan kanarratti zaayiruma isinitti himna. Yogaa sheekotiidhaa fi ulamaa'otaa fi kana taate kanarratti namni nama danda'u hin jiru. Yoo waan qabsoodhaa taate kanarratti namni Harargee dura dhaabbatu hin jiru. Waan akkanaa kana ijoollee teenya taarsiidhaa. Ifi Jimma uummata akkanaatiitu bakka qabaaf.
waan amma silaa isin ammoo ol baatanii ganda keessaa iyyitan tana Harargee fi eenyu Arsiidhaa fi Jimmaa dhiisa. Isaan san nu cinaa haa dhaabbatanii kan jenne isin isaan sanirraa miti. Kanaaf maqaa keessanillee waliin balleessinaa, walillee xiqqeessinaa, wal qusadhaadha isiniin jenna. Wal qusachuun hedduu gaariidha. Akkuma nam tokkootittu ifirra dhaabaati ilaala. Yookaan wal duubaa wal himattan ta'a. Yookaan waan xiqqoodhatti wal dhabdan ta'a. Kanaaf jara keenya wal qusadha. Ta'a akkasiiti yoo badiin gama Amiirsha wajjiraattees Amiirsha waatiis ilaali waan takka takka ilaali sirreessi akkasuma dhume. Ta'a akkasiiti. Gama wanni dhaatitti deemna gama eenyu milkeessaadhaatii fi OMN dhaatii fi kana fi ilmaan abbaa duulaadha. Ijoolleen abbaa duulaadhaa tun warra ajaa'iba qaburraa tokko jechuudha. Warra qabsoo Oromoodhaa burjaajessu. Isin keessattuu miidiyaan OMN miidiyaan reefkaa kun haalaan firraa eeguudhaatiitu isin fe'isa. Haalaan OMN jechuun miidiyaa ittiin khaxaraati. Miidiyaa qabsoon Oromoodhaa akka burjaadoysu fedhu. Akka Oromoon qabsoo Oromoo kana cinaa dhaabbatu miidiyaa hin feenerraa tokko jechuudha. Kanaaf kan boru Abiy Ahmed kanarraan tana ilmaan Oromoo ajjeesaatu ture kan Juhar Mohammed maneedhaatitti ol darbate yoo OMN irra dhufe dhiifama akka isin gootaniif ni beeyna. Akka isin dhiifama gootaniif ni beeyna. Waan isin goota waan isin agarruufi isiniin kun akka Oromootitti akka hin deemne waan isin beeynuufi nuti. Waan isin beeynuufi. Maal akka jiruuf kooyta waan isin beeynuufi nuti. Olayyiilee abbaa duulaadhaa waan isin taatan isin beeyna nuti. Isin galee kanaaf milkeessaan sabboonaa keenya maal keenya yettanii nu cinaa hin deddeemina. Kaleessa eessa ture namni kun? Warroottan namootan 13tu jiraa jee warroottan Juhar Mohammed nu hidhamu malee nuti hin dalenu jee inni namootan san keessaa tokko. Warra ilmaan Oromoo ajjeesaa ture. Warra ilmaan Oromoodhaaf fannisiisaa ture. Inni maalitti ba'uu danda'e? Intalti maalitti tumamte? Maalitti tumamte intalti? Intalti inni OMN irra dubbatu san tafuudhanii isa biraa tumanii waan adda addaa irra geessisan inni akkamitti hafuu danda'e inni tumamee dhagaa. Maal isiin tumamteedha? Mee kana nutti hima. Amma ijoolleen takka ni jirti warreen nama faarsu malee faayidaa hin qabne. Warreen nama faarsuudhaan beekamuu jira. Warreen namnummaan OMN irratti beef hayyuu itti fakkaatu, sabboona itti fakkaatu. Hattootaatiitu OMN irra dhufa. Isin galee kanaaf Xayyibaa Hussein maalitti tumamtee milkeessaan akkamitti hafuu danda'eedha. Isa katti ergi harka isaatiin inni maalitti hafuu danda'e? Lakkaa inni lakkaa isiiraa tokko maaliif inni tumamin? Ibduuba deebi'a goggaa ibduuba deebi'a keessattuu Opiidiyoon Minisootaadha. Opiidiyoon Ameerikaa tana jirtu wanni isinitti jirta waan gaariidhaa miti. Namticha Abiyyiitiitu ergate. Abiyyiitiitu ol ergate achitti ittiin isin laaluudhaaf. Nama kana ni simatan moo hin simatanii? Amma simattanii miire boru Abiyyiitiitu dhufuudhaa ta'a. Abiyyiis akkatti simattanii dhiifama gootaniif jechuudha. Waan isin qabdan egaa kun maaliif jennaan wannummaan qabsoo Oromoodhaa if duuba deebise akka Oromoon harka kannattu akka Oromoon qabsoon teenya wanni ittiin harka baate maali?
bar Jawaar Mohammad bar ummata kana dhiifama goonee fi jeeti qabsoo teenya fuudhee itti kannee bar hadiyyaa khalatni Jawaar kanaa bar nama waraabeessa irratti foon fi'ee bar Jawaar arroga milkeessaan Jawaar nama 13tu ragaa irratti bahee haanu hidhamu ja'aniiti inni nama uttan san keessaa tokko achi dura lafa jira maaliif hin dubbatin maaliif Jawaarin akkanaa fi kana waan akkanaatiitu deemuudhatti jiraati boo baafadhu maaliif hin jeeni yoo Jawaarillee waliin dubbisine namni silaa Jawaaritti dhiyaatu ni jira maaliif tana hin jeeni mee tana isin wal gaafadha warreen milkeessaa maarri keenya hayyuu keenya sabboonaa keenya jettan warreen akkanatti arra hudduu babbantan warreen namnummaan tokko OMN irra dhufeef akkanatti afaan babbantu kaleessa eessa tureedha namni kun gaafa Hacaaluun ajjeefamu gaafa Jawaar hidhamu maaliif wanni kun taateen tun hundinuu odoo hin tahin maaliif lakkaa'innis Oromoodha nama birootitti maaliif hin himin akka ummanni kun karaa tokko qabatu duraanuu OPDO'n nama nyaatteeti dhiifama sin gaafatti kuni waan OPDO'n qabdurra amma inninis Jawaar hidheeti mana hidhaa keessa ol darbee achi akkasitti dhufee dhiifama isin gaafate jechuudha miidiyuma OMN kanarratti miidiyaa OMN dha miidiyaa sila Oromoon miidiyaa Oromooti jettu miidiyaa sila Oromoon ijaa fi gurra keenya jettu kanarratti dhufee yoo manni dhiifama naan godhe dhiifamaan gaafadhaa badiisaa beekagaa badiisaa waan beekuuf ilmaan Oromoodhaa waan lafarraa fixaa tureef waan ajjeesisaa tureef waan fannisaa tureef waan biyyarraa baasisaa tureef yoo manni dhiifama naa godhe ummatichaan dhiifama gaafadhaa jedhe OMN irratti lakkaa namni OMN irra ol baanaan abbaan fedhee dhiifama ni godhaaf keessattuu warreen namatti amanan kuni warroottan namatti amananii jiran warreen qawwatti ramanni gartanii isaan kanaatiitu dhiifama godha Oromoon tun akkumaan isinitti hime Oromoon tun sadii Oromoon tan namatti amantee fi tan kaayoodhatti amantee fi tan abiyyitti amantee jira amma warroottan namatti amane kanaatiitu rakkoo qaba warreen qabsoo Oromootiis dura dhaabbachaa jiru isaan kana warreen namatti amanan kana tan abiyyi Amaaraa hawwisiin kutte Oromoon abiyyi sun Amaaraa biyyuudha jirti Amaaraaf sagalee tahaa jirti sun Oromoo abiyyi jannaan tan Amaaraaf iyyitu sun bikka qabattee jirti amma utuun ammoo tan namatti amantee tana jechuudha tan amma Dr. Milkeessaadhaaf dhiifama haa godhamuufi jechaa jirtu tan namnummaan OMN irratti baheef dhiifamni haa godhamuufi jechaa jirtu hayyuu keenya tuun ammoo tuun ta jaalmaaroodhaati tan kaayoo fi akeekatti amantu jechuudha tan hidhannoo malee wanni takkallee nuuf hin dhuftuu jettee qawwetti amantu jechuudha tun nasini galee kanaaf warroottan wannitti amantan namatti amantan yoo Jawaar Mohammad irratti ragaa bahuudha jirtan isin milkeessaa faarsuun keessan Dr. Milkeessaadhaan hayyuu keenya jechuun keessan Jawaar Mohammad baga hidhamee jechuudhatti jirtan warroottan hoolayyii ilmaan abbaa duulaadhaa warreen namnummaan OMN irratti baheef hayyuu isin fakkaatu club yaa ayyaala club hattoota OMN dha isin hunda warreen achirraa iyyuu hunda isin hundinuu hattoota isin hin jenne isin hattuu fi gantoodha isin hundinuu guyyoon waan isin taata waan isin beekuuf akka isin deemtanitti isinii wajji deema ni beekanni nama kaayoo qabu waan ta'eef baktii waan taataniif isin
hooleyyii waan taataniif guyyoo waariyoo akkaataa isin itti deemtan kana waan beekuuf waan isin feetan isiniif ta'a. Baktii waan taataniif isin kanaatiitumma Jawaarii iyya. Waan isin taata waan isin beekuuf ummanni. Kanaaf Oromoon qawwetti amantu, kaayoodatti amantu, qabsoo teetirraa hangan takka achin tarkaanfatin. Miidiyaan ni jira, miidiyaa OMN dha akkana itti ilaalin. Sheerleen godhin. Ammanuma lolli haaretti Abiyyii fi wannin haaretti waan kaasaniif qabsoo isaa gama Tigraayitti achi deebisee jira OMN. Kan Oromoodhaati miti isinitti himnee jira nutiiti. Miidiyaa reefkaati kun. Kanaaf miidiyaan Oromoodhaa ni jira. Miidiyaa Oromoodhaa jala deema. Waan qabsoon feetu godha. Kanneen warra akka Jawaar hidhamu fedhu. Akka Jawaar faan mana hidhaatirraa hin baane barbaadaa ture jechuudha isaan. Kanneen abbaan isaanii guddichi abbaa duulaatis yoo baru dhufe yoo amma dhufe OMN irratti yoo dhiyaate dhiifama ni godhaniif. Ummata akkanaati waliin nuti Oromoo deennee karaa deemne jechuudha. Ummata najisa. Najisa hoggaa fedhaasii Amaara ta'u hogga fedhaasitti waan biroo ta'u. Ummata qawweedhaan waliin beekne jechuudha isin. Kanaaf warreen jaalmaaroo jala deemaa jirtan, warreen kaayoodhatti amantan, warreen qabsoodhatti amantan gama hidhannoodha qabsoo waan feetu godha. Warroottan namatti amanan huno ni jiran OMN ni jala jiran. OMN ni majara jiran. Warroottan nama faarsan. Warroottan milkeessaa faarsan ni jiran. Milkeessaadhaaf dhiifama godhaniif jiran. Abiyyis borogga dhufe dhiifama godhaadhaaf. Bifa kanaan bar isinuma warreen hayyoottanii fi kana hunda ajjeesisee bar qarshii fudhattanii hayyuu keessan bikka inni jiruu fi kana barbaaddanii ummanni ajjeese isini. Maaliif sheetichi waa'ee Abduu Jabbaar dubbate sun maaliif biyya keessa taa'uu hin danda'in? Isiniititu baalageedha. Isiniititu nama hima. Isinii maallaqa xiqqaadhaan sobama. Kanaaf sheetichi sun baafate jechuudha. Sheetichi silaa Oromiyaa bal'oo tana hunda keessa bikka fedhe jiraachuu danda'a. Gareelee akkanaa tanaatiitu heddummaate waan ta'eef firraa baafatee kute jechuudha. Akkasi. Kanaaf milkeessaan gaafa aangoorra ture waa takka illee Oromoodhaaf hin goone yoo Oromoo fannisiisee ajjeese malee. Yoo Oromoo miidhe malee, yoo Oromoo zallame malee, waa takka illee wanni inni nuu godhes hin jiru. Diinni diina. Arrallee boruus taanaan OMN irra dhufeef nuti ija ittiin ilaaluu hin qabnu. Adawwii keenya waan ta'eef. Ijuma Abiyyi ilaallu isallee ilaalla. Lammaallee faarsee barsanu. Lammaanis adawwiidha. Nuuf. Lammaa ummanni keenya kan Harargeedhaan mileenni meeqa otoo buqqa'ee waa meeqa ta'e kaachi liyyuu haylii Somaaleedhaa waa meeqa godhaa ture achi dura hafuura hin baasini jechuudha. Nama kana akkamitti wanni goonamti? Mooraalummaan isin itti lammaa faarstan akkamitti wanni taa'u? Nuti mooraalli itti lammaa faarsinuus hin jiru. Itti lammaan hayyuudha jennuus hin jiru. Ida keessanii warroottan abbaa duulaadha, ilmaan abbaa duulaadha, warroottan namnummaan OMN irratti baheef hayyuudha jettan, warroottan namatti amantan. Ummata rabbitti amanne warra namatti amanii isiniiti. Isin kana hojjammaan tan Oromoo ta'uun keenya bara qaanyeedha bara. Amma boru yoo Abiyyi dhufe dhugaa rabbi akka isin dhiifama gootaniif ni beena. Namnummaan tokko OMN irratti haa bahume. Namnummaan tokko. Dhiifama ni gootaniif isin. Maaliif baktiin waan faarsuu malee waa takka illee adda hin baafattu jechuudha. Ummata Baqqalaan maalitti hidhamee
Jawaar maal irratti hidhame je'ee gargar hin baafanne jechuudha. Namnummaan tokko OMN irratti ol hin baane isaan jala ka'an. Hayyuu keenya ati isa geessaa bar shamarran illee tiitu barjaa bar shamarran mana madaam keessa dhaabbatee ati isa geessaa itti takkafaan. Hoggaan ilaalu meetu nama akkam jeetii ilaala hunoo biifuu. Barri biifuu waan hudduun hundinuu irra dhumte tanaa barri jalaa kanaa. Miilaan dhaabbattii harkaan dhaabbattii tan hin beekne tan. Mo'a huccuu uffata. Ammas namni akkasii sun diinni lakkaa wannummaan fedhe ati OMN irratti bahu isiniif hayyuudha lakkaa. Namnummaan OMN irratti baanaan kakaleessa nama ajjeesaa ture hundinuu hayyu jechuudha. Yoo Laamroot Kamaalilleen yoo har'aan tana dhuftee OMN irratti baate isiniif hayyuudha. Dhiifama ni gootaniif. Laamrootiif. Oromoo akkanaatiituuf wanni irra jira. OMN irra jira. Oromoo akkanaatiitu OMN hordofa. Warreen namatti amanan uummanni jennuun uummata akkanaati. Warreen kaayotti namanin. Laamroot afaan Oromoodhaan ni beeti. Huccuu aadaa Oromoodhaa kanaannoo feetii otti tuyxee OMN irra dhufte khalaas. Dhiifama ni gootaniif jechuudha. Guyyoo waaree biddeena isaati. Biddeena isaa waan ta'eef afaan isaa mi'aawaa san itti gadhiisa. Waan isin taata waan isin beekuuf inni maas. Inni ifiifuu nama kaayoo qabu nama kaayootti amane. Nama qabsoodhatti amane inni. Garuu waan isin taata waan isin beekuuf isinii kanaatiitu kolkolee waan taataniif kolkolee namatti amantu waan taataniif akka isin feetan isiniif ta'a guyyoon. Siigale. Amma jaalattanis jibbitanis Dr. Milkeessaan dhiifama Oromoon gootuuf isin jirtu warroottan tokko waan hin tahin. Isaas taanaan lammaadhaas taanaan abbuma fedheehuu taanaan takaleetirraa yoo isin hin baranne inuma hin barattan jechuudha. Inuma hin barattan. Dheengadda qabsoo Oromoodhaa fuutanii qabsoo qeeroon 5,000 ol itti dhumte fuutanii OPDOodhatti fiitan. OPDOodhatti fiitan dheengadda. Arrammoo Milkeessaan OMN irratti dhufeef waa'ee Xayyibaatiis isinitti hime. Waa'ee Lammaatiis isinitti hime isin bobbochise. Isinii waliif firoome jechuudha. Akkasii dubbiin. Akkasii. Lubbuudhaaf taayyeen bar girrisaa yaa bar. Waa malee miti namtichi bineensi sun. Wanni maan taayyee danda'aadhaa bineensi. Harraageessi yoo dukkana keessa dhaabbatee namni baatirii itti ibsu malee hin mul'anne sun wanni inni girrisaa isiniin joof kanaaf yaa hattoota ilmaan abbaa duulaadha. Isin hattuu namatti amantu waan taataniif namni OMN irra dhufu hundinuu hayyuu keessa waan ta'eef goota keessa waan ta'eef waa faarsu malee faayidaa hin qabdan. Milkeessaan bar Xayyiba tumsiiseeti ifii isaati nagee bee bar. Ati akkamitti haftee maaliif hin je'inin guyyoo waarii oni beekaati. Guyyoo waarii waan isin baktii taataniif waan isin badoo taataniif waan isin TVdhaan ijaa fi gurra keenya jettaniif waan isin namatti amantaniif waan isin kaayoodhatti namaniniif amala keessa waan beekuuf guyyoo waariyoo waan isin feetan hojjeta guyyoon xabiyaa keessan hunda baree jira jechuudha warra OMN kana.
akka gama jaalmaaroodhaa hin deemne miidiyaa hin qaban isaan wanni miidiyaan OMN dha miidiyaa reefkaati. Kanaaf hattootan OMN irra jirtan hattoota miidiyaa reefkaa qabsoo Oromoodhaa hin burjaajeessina. Milkeessaan warroottan 13 keessaa warra Jawaar Mohaammed hiisisee biyyarraa bahe warra Hacaaluu ajjeesisee biyyarraa bahe waan ta'eef namni silaa namaa yaadu achi dura itti hima ture yoo Jawaarii waliin feenellee boo nama itti godhee Jawaar waan akkanaati jira biyyarraa baafadhu jaan. Hacaaluudhaanis ajjeesuudhaaf deemanii waan akkanaati jee itti himuu qaba ture. Silaawota Hacaaluu achi biraan kottu waan rabbiin godhee fi waan rabbiin wanni jee ammoo silaa Jawaar itti himuu qaba ture. Hattuu hunda waraabeessa hoota uffatee waraabeessa ija kuullatee deemu hundinuu hogga OMN irra dhufe hayyuu keenyaati sabboonaa keenya jetti. Habiibii bar isin ummataa miti bar kanaafin Oromoon tun sadii jira isin jaa. Oromoon Abiyyi ifiifuu Amaara afaan Oromootiin dubbatti Amaara nurratti faarsiti Minilik nurratti faarsiti isin Oromoo Abiyyi isin achi baatee jirti kophaa teessee jirti. Isin beekamtee jirti. Tanneen ammoo warra waa faarsu Oromoo faarsitu Oromoon ijaa fi OMN ijaa fi gurra keenyeetu. Kan OMN irratti bahee hundinuu isiidhaa hayyuudha. Kan OPDO tana keessaa nama qalaa ture nama ajjeesaa ture hundinuu isiidhaaf hayyuudha. Yoo abbaa duulaa gammadaadhaa dhufee irraan tana OMN irratti ol baheef dhiifama siigoonee ati hayyuu keenya jettuun. Abiyoot kaasaa yoo irra dhufee boru OMN irratti ol bahe. Zinnaashoo dhuftee OMN irratti ol baate ati hayyittii teenyaa jettaniin intala jaartii abbaa gadaati. Kanaaf ilmaan abbaa duulaadhaa kun ilmaan miilli isaanii tokkochi dhaabbatu tokko as dhaabbatu jechuudha. Warra qabsoo burjaajeessaa jiru. Kanaaf OMN diina Oromoodhaati. Arrallee borullee miidiyaa reefkaa waan ta'eef qabsoo Oromoodhaa burjaajeessuudhaaf waan kanaan deddeeman. Namni milkeessaa ergate Abiyyi Ahmad. Namni isa erge Abiyyi Ahmad jechuudha. Qabsoo woboodhaa burjaajeessuudhaaf. Tanaan ammoo Oromoon bikka dursan hin jirtu. Gubaa gata. Gubaatii gata. Hattoota OMN keessaa afaan bantu ifi hattoowwan ilmaan abbaa duulaadhaa warreen nama qofatti amanuudhaan nama jala fiitu. Kitaabni dursun hin jiru. Dheengadda Jawaar waraabeessatti foon fe'ate mana hidhaatittiif darbe. Arra hooree milkeessaan ummata 13 san keessaa isa tokko. Warroottan 13 achi dhiiseeti maali 12 achi dhiiseeti inni tokkichaan bahe jechuudha. OPDO'n aslan nama waa beeku ala kanatti ol ergatti. Hooleyyii ilmaan abbaa duulaa kana burjaajeessuudhaaf jechuudha. Haareetti islaamaan tana isin Abiyyiin amma qabsoodhaa fi kun hundinuu waan harkaa laaqamteef waalaikum salaam. Qabsoodhaa fi kun wanni hundinuu waan harkaa daaraa taateef milkeessaa kireema dibanii tottolchanii isini bachi baasan jechuudha. Ilmaan abbaa duulaa keessa yoo baruu dhufees dhiifama gootaniif. Maaliif miidiyaa ol beere. Bar miidiyaa kan OMN miidiyaa reefkaa kanarratti ol bee hundinuu hayyuudhaa bar isaan kanaaf. Ilmaan abbaa duulaa kun ilmaan qalbii hin qabne tahuu isaanii ilmaan handikaappii tahuu isaanii wanni itti beekamaniin maaliif ni beetanii? Milkeessaa waa meeqa dubbate? Xayyiba akkanatti tumanii na biraa fuudhanii jedhe. Eenyu katumsiise isaami? Hay
intala dhalaadhaa kanummaan tumsiisee isaami isii tumanii isa akkamitti dhiisan katumsiise isaa bar kawaan adda addaa irratti geggeesse isaa bar warroottan hacaaluu akka hacaaluun du'u taasiserraa isa inni nam tokko warroottan akka Jooharfaan hidhaman ummata 13 sanii walii galee irra mallatteesserraa inni nam tokko arragaa borugaa bifa kanaan abiyyiin abiyoot kaasaa'eedha ilmi kaasaa'uun xabanjaadha yoo boru dhufe Ameerikaa tana OPDO Minnesota tana ni simatti jechuudha Minnesota tana keessa OPDO ajaa'ibaatii jira bar OPDO ajaa'ibaatii jira OPDO Minnesota tana keessa jirtu tan nama kana tottolchitee meekaappii fi kana diddibdee OMN irra dhiyeessituu jira haala hunda mijeessitee bi akka durii seenaa kana dhagee amma isinitti himna OPDO warreen namatti amantan qabsoon wanni isin deemtaniif akka Oromoon qabsoo irra jiru tanarraa shirgigaatee gama Dr. Milkeessaa fuula deebisu gama OMN miidiyaa reefkaa kana fuula deebisuufi kana booda Oromoon qalbii qabda OMN akkasuma dhiisiiti sigaleemi qabsoo dhaan barbaada yoo kajettu taate miidiyaa haaree banadhu yookaan miidiyaa qabdu miidiyaan kan akka Shabboodhittis ni jira kan akka BBS fi kunkunis ni jira sanirratti waan takka godha OMN miidiyaa diinaati kana jala murreetii isinitti himna warroottan hoolayyiin baktiin TV amantan yookaan akka birootitti fudhattan fudhadha nuti isin beena bikka laal waan isin nyaatanii udaanuudhaa deemtan isin beena nuti sigale isin bar ummataa miti bar ummata bar hayyoota meeqa mana hidhaa kana keessatti ol darbate tattaa'u jiru bar Faraan Abdusalaam faan yaayaan faan Facebookaan nurraa ugguramee jaanii tattaan hisaaba bar ይከፈላቸዋል ከጂባ ፌስቡክን ኡግረመ hinjiru ፌስቡክን ኡግረመ yeroo filima darbuudhaa deeman waan akkanaa kan isiniin jaan Faraan Abdusalaam ugguramuu baatu inni ni afaaniin hin dubbatu nama afaan hin qabnee fi inni tokko bar duuda yaa tullee turra wayyaadha xiqqishoollee taatu kun hin dubbatu qirqirsituu hin dubbatu rabbi haa beeku jaartumaanuu akkamitti daabboo sannaa kan akka joon wannummaan takka nu dhibe takka tan laata jaartii dhaan akkamitti daabboo naa kan ijee akkamitti gaafataa dhagaatu nama gaafiidha maaliif jennaan addunyaan nama dubbatu feeti nama ol bahee guyyaa tokkollee taatu sagaleellee dhageessisu feeti roobota bikka taa'uun feenu nuti roobota kuniiti ammoo uummanni keenya kuni hayyuu keenyaa jaan hayyuu jechuun kan ol bahee quuqaase keessa jiru sirraa buqqaasu akka Geetaachoo Asaffaa sanitti akka Geetaachoo Raddaadhaatitti ani wanniin Oromoo tanarraa jibbe keessattuu ummata Yahudaa kana Faraan hayyuu keenya Faraan goota keenya Faraan yaa akhii namni hin dubbanne maal sii godhe yalaan abuuk kun dubbateetu jaartii hun gammachiisuuti Bangaaltichi soo kanaaf hin sobina yoo wal sobdan malee nuti taatu isiniif hin sobamnu kanaaf Oromoon dhugaadhaan ni qabsaa'oo jettu laal qarshiitee kara woboodhaa achi ergi
OMN'n waa'ee Oromoodhaa hin dabarsu. Waa'ee Tigraay qofa sii dabarsa amma. Uummata akkanaa kana barbaaddateeti OMN irra isinii fida khalaas. Warroottan isaa fi uummataa fi namatti amanan kana dura qaqqaba jechuudha. Borummoo shakkii takka malee Abiyoot Kaasaayedhaa hogga dhufe akka isin dhiifama gootaniif ni beeyna tana. Abiyoot Kaasaayetiif ni gootan. Dhiifamallee dhiifama ajaa'ibaa gootaniif. Namni milkeessaadhaaf akka dheechaa jiru namni milkeessaa isa dhiisanii xayyiba biraa fuudhanii daawitii makiinaa hundarra caccabsanii waan adda addaa irra gaggeessisan. Amma gaa intalti sun dhalaadha. Dhalaan tun rakkoo adda addaatiitu raga hin dubbattu. Waan tokko hanga himattuu fi hanga hin himannee jira. Hanga himachuu namaa ta'uu fi hanga himachuun namaaf hin taanee jira. Waan adda addaa irra gaggeessan dhalaa waan taateef. Fedhan itti taphatan faadha. Oppiidiyoon diinaamillaan qabduuti. Waan san hunda obsiteeti cal jettee taa'uu jirti jechuudha. Garuu milkeessaan irra tottolfateeti meekaappii dibatee ol ba'e jechuudha. Kanaaf baktiilee ilmaan abbaa duulaadha dhageessanii. Ifi Oppiidiyoo Minisootaadha warreen Ameerikaa kana keessa jirtan. Qabsoo tana burjaajiisna jettanis karaan isinit cufamee jira. OMN siitaatu taanaan dhagee. Yoo ifii keetii mi'ooyte irra si yaasoo gidda. Yookaan kaan akkaataan itti atti Oromiyaa keessa dhaabbattee waboodhaa biitti bilisoomtee jettee intarvii itti nama gootu hin jiru. Hin jiru. Maaliif wanni ati godhaa turte waan shiraa waan ta'eef qabsoo Oromoo irratti waa takka illee wanni ati goote hin jirtu. Wanni isin OMN irratti waboodhaa jecha goofantimiin bantan hin jiru. Ajandaa uumtanii waan adda addaa fiduu malee waan qabsoo Oromoo tana dura dhaabbataa fi uumuu malee wanni isin Oromoodhaa gootan hin jiru. Kanaaf Oromoon akka gaarii tolcheeti isin beeka. Tolchineeti isin beena. Hattoota OMN irra jiru akka gaariitti isin beena. Namtu kamtu fayyaa qabaa kamtu fayyaa hin qabne isin beena. Kamtu Oromoodhaa kamtu Oromoo miti isin beena. Akka gaarii tolchine. Guyyoo waariyoo biddeena isaatii jecha achirra taa'a malee nama achirra taa'uu miti inni. Guyyoon akka guyyoodhaatitti biddeena isaatiitu achi fide malee nama miidiyaa sanirra hojjetuu miti. Waan isin beekuu fi akka isin deemtanitti isinii wajji deemuu nama beekuu inni. Siigalee. Caala deemu warra keessan bira taaqqisi. Bayi. Warra namatti amane hunoo dhufan. Uummanni namatti amane kun dhufanii bara. Bar iftaatanii deemtanii bara. Ani ifteetiin deema. Ifteetiin deema miidiyaa kejarratti waan hin fedheen dubbadha. Abbaan fedheen qeeqa. Hattoota hunda. Hattoota warreen namatti amanan. Isin hattuudha warra namatti amane. Ilmaan abbaa duulaati. Deemaatii namatti amanaa. Suuraa fa'aa kaayyadhaatii deema. Sabboontota suuraadhaa. Oppiidiyoo. Sila achuma baatanii akka Oromoo abiyyi tanatti silaa Oromoo abiyyi tanatti silaa itti isaanitti makamtanii irra isinii wayya. Oromoon abiyyituun if beeyteeti mililiksii nagiyaan teessee faarsuudhatti jirti. Nagiyaan. Isaantu isinirra wayyaadha. Nuti diinaa jaanii fira achi bahan. Afaan Oromootiin haa dubbatan malee nuti diina jaanii achi bahanii jiran. Addeeffatan. Mililik waa takka illee wanni isin godhe hin jiru jechaa jiran.
isaan san beeyneeti nagayaan waliin deemu jirra jechuudha. kanneenoo duba kanneenoo warra guyyaa tokko re'ee fakkaatee guyyaa tokko yeeyyii fakkaatu ilmaan abbaa duulaadhaa kun ganama yoo re'ee taatan galgala yeeyyiidha deebitan namni isin amanee isin bira taa'u hin jiru. guyyaa keessaa jijjiiramtan jechuudha. isin warri hayyuu nyaatee fixeemmaas warroottan hayyuu hiisise hayyuu ajjeesu isinuma kana. kanaaf wanni taayyeen jiru sun dhugaadha. girrisaan girrisuu malee qalbiin qabu. girrisaan qalbii qabu. girrisaa kaayoodhatti amane kana girrisaa qawweedhatti amane kana isa kana jechuudha. girrisaan dhugaadha warra kaayoodhaa fi akeekatti amane warra qawweedhatti amane kana jechuudha. girrisoonni akkamatti iyyuu warra OMN'n ijaa fi gurra keenya ijaa fi gurra keenya jiru kana TV'dhaan qaruura warra qaruuraa sii faarsu kana iddoo waan akkanaa kana wanni godhu maaliif ijoollee teenya tasaawutii jirtuuf sagaleen ta'in maaliif hin ta'in miidiyaa OMN kana ijoollee Saawudii Arabiyaatu haqatti qaba. iddoo waa'ee milkeessaadhaa akkanatti afarsan ijoollee Saawudii Arabiyaa saniif maaliif sagaleen ta'in garuu ni beeytanii girrisoonni tokko tokko warrummaan biyya Saawudii san keessa yeroo warroo rakkoo adda addaa san keessa jiruutiitu akka rakkoon isaatun isaaf ibsamtu hin feene bara. kanaaf isiniin kuni warra biyyaa fi huccuu jijjiirrate malee warra sammuun keessantun hin jijjiiramin. yoo ala kanallee jiraatan akkas jechuudha. girrisoonni namaa fi OMN fi balaa kanatti amane kuni feetu Kanadaa jiraadhu, feetu Awurooppaa jiraadhu, feetu Ameerikaa jiraadhu, feetu biyya Arabaa kana jiraadhu. biyyaa fi huccuu jijjiirratte malee ati tun hin jijjiiramne sammuun ta'e. hattoota waan taataniif. OMN miidiyaa reefkaati. miidiyaan reefkaa silaa wanni inni dabarsuu qabu rakkoo ijoollee biyya Arabaa san dabarsuu qaba. waan milkeessaa kana odoo hin ta'in hatticha kana odoo hin ta'in lammaanis hattuudha inninis hattuudha waan akka waliiti ol dabarsan jechuudha. idda sanii bar silaa abiyoot kaasaa'eedhaa fidee bar gaariidhaa bar. isin arra warra abiyoot kaasaa'eetiif dhiifama godheerraa tokko warroottan milkeessaan hayyuu keenya jettan abiyoot kaasaa'eedhaa waa takkallee hin goone jechuu keessanii baga Jawaar Mohaammed faan hidhamanii baga Baqqaleen faan hidhamanii jechuudha warra ragaa irratti bahe jechuudha. isin bifa kanatti bar jaalmaaroon faan isin fageessanii bara siigalaabe kana jechuudha. kanaaf warroottan miidiyaa fi kana wanni jettan miidiyaa OMN itti dhiisa. qabsoo woboodhaatii isin dabarsin waa takkallee sirraan barbaannu galatoomi OPDO bineeyyii tana OPDO Minisootaati waliin dhiifama walii taasisaati akkasitti wanni ta'a. Juneedi kun walaa dhufee laal bar waan akka waliiti kun walaa dhufee laal dhama'an Juneedi Mo'amoodooja bahi keessa wasaka bahi na'alata ilma abbaa duulaadha. qomaaxaadha yoo qomaaxaa jaan malee bar wanni dhaa miti bar anzaarin isinitti himan ana bira safaaxaan hin jiru as qomaaxaadha. nuti warra qabsootti amane malee warra namatti amane miti. gowwaa hunda gowwaa biyya namaa keessa taa'ee OMN ijaa fi gurra keenya jiru gowwaa mana madaam keessa taa'ee
OMN ni jaafi gurra kiyya jiru OMN ni gurra siif hin ta'in ija siif hin ta'in kasii hukuman qabne bada'u eega TV biyyaabee biyya namaatitti arge eessa jijjiiramtarre isin boo yoom jijjiiramtan yoom nama taatarre badawaati sanuu wanni namaan jaabar isinii badawummaan isinirraa mul'attu kana sanuu afaan qabne jettanii dubbattan dhalaa fi madhiirti teessan asli badawummaan halaalatti isinirraa mul'attu kana badawu ta'uu keessan ka maagneetni dhufee akkanatti isinirra kaayan maagneetaan qobatti achi isin darban kana so wal beeyinaatii suutatti deema dhugaa jirtu walitti himna OMN miidiyaa diinaati arrallee isinitti hima tolcheetiin isinitti hima tolche miidiyaa diina qofa achirratti dhiyeessu jechuudha kanaaf oromoon qalbii qabdu qabsootee kara qabsooteeti kana miidiyaa hattuudhaan laalin kanneen fagaattuma footootii akkana garagalchan ni beeyna wallaala waan ta'aniif ummata biyyarraa eegabe huccuudhaa fi biyya qofa jijjiirattee malee waa takkallee wanni isaanii jijjiirame waan ta'aniif fagaattuma footootii fuutanii garagalchitan ilmaan arrabsoodhaati ni isin beeyna kun orjinaal waan ta'eef waa takkallee ittiin dhageemu miidiyaan nu haarayaa miti nuti ummata eega biyyarraa bee TVdhaan wal harkeessii miti ummata eega biyyarraa bee moobaayilaan wal harkeessii miti nuti isin gaba takkasiiti nageetti jiraadhaa fayyaa nuu tahaa yeroo gaarii qabaadhaa qabsoo teessan gama jaalmaaroodha dhugaa jirtu walitti hima waliin qaanfatina wal qaanfachuun hin barbaachisu amma yeroo ammaan tanaa maaliif odoo kun asii milkeessaan hayyuu keenya siin jedhu wanni ati isa kana jala wanni taatuuf hin jiru diina OPDO fira godhatee hayyuu keenya siin jedhu miila jalaa fuudhiyoo siite yookaan kaan akkasuma laaliitii kuti bira wanni bar oromoo tana daaraa kuti tanaa bar wanni oromoo daaraa kuti tana keessattuu ilmaan abbaa duulaa kuni hoolaan tokko arraan tana koodii irratti barreessanii OMN irra fidan khalaas dhiifamaa taasifamaaf jechuudha maasalaama yaa jara keenya nuti fixannee jirra waan akkasiiti jechuudha akkasii jechuudha nageetti nu jiraadha Magarsaajii maal jette usiitii taa'e qomaata iftaanee deemnaati okay iftee itii deeme usiite na alaa buuk وسخ